هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن اهتدى بهديه وصلى بصلاته إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkam jirtan dhageeffattoota keenya ka kheyriidha? Alhamdulillahi, baga nagaan jiraattan isiniin jedha. Kanatti aansuudhaan, akkuma beekamu, baroomsi keenyaa waa'ee azkaara rukuu'aati. Anwaa'an min al-azkaari wal ad'iyaa kana keessa jirra jechuu. Gosoowwan agartanii kaa zikriidhaa ta akkasuma du'aa'iidhaa tana keessa jirra. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam yeroo suyyuudee adda isaa lafaan tuqe, kallacha isaa lafaan tuqe, funyaan isaallee waliin, yeroo san isii tana jedha. Du'aa'ii amma baratuu jirru tana jechuu. Qaceelatti haffaztanii jala deemuu qabdan. Taarra barachuu deemnu isii tana. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. وكان يكثر منه في ركوعه وسجوده. Akkana kunu du'aa'ii amma jennu tana ruku'aa fi sujjuuda keessatti illee itti fayyadama nabiin. Bakka lachittuu ni jedha. Ruku'a irratti illee jedhee, sujjuuda irratti illee jedha. Ruku'a irratti illee jedhee, sujjuuda irratti illee jedha. Ruku'a irratti illee jedhee, sujjuuda irratti illee jedha. Akka isin harkaa waliin dhooyne kaa. Du'aa'ii tana ruku'a keessa baranne, sujjuuda keessatti illee kunoo barachuu jirra. Akkamii akkan jenne, du'aa'iin garii wali shaaraktii jenne. Akkuma du'aa'ii darsii asiin dura fudhanne keessatti du'aa'ii garii ta walitti shaaraktuu dubbanne, akka سبوح قدوس رب الملائكة والروح fa'a maal keessa dubbanne, ruku'aaf sujjuudallee nabiin keenya itti fayyadamaa jenne. Akkuma sani duuba tanalleen nabiin keenya sujjuuda keessattis ni jedha, ruku'a keessattis ni jedha. Isiin sun tami? Tanaa qabadhaa qaceelatti mee. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. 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 Kunoo isii tana gabaabdu nama mara jechuu danda'a insha Allahu ta'ala. Manguddoo, manguddittiin, dardaraa, dardartichi, xiqqaa, guddaan, shamaraa, dardarri, haffazaa insha Allahu ta'ala. Yeroo keessanitti hin taphatina. Yeroon amma du'aa'ii jajjabduu du'aa'iin tun. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. Yeroo agartee sujjuuda keetitti jirtullee jedhi, yeroo ruku'a keetitti jirtullee jedhi. Gaaf garii isii tana jedhi, gaaf garii taan jedhi, taan jedhi. تارة وتارة jedhan ka nabiin kenna. Taraa takka tana jedha, taraa takka tana jedha. Yoo feete salaata zuhrii irratti tana jedhi, asrii irratti taan jedhi. Sunnaa nabii kennati. Akkanatti haffazadhu duuba. Agartee akkasi harkaa waliin dhooyne adda addaan qaceela baradhu, haffazadhu, waraqaa wayiitti irra katabadhu, afaan kan kee ka Oromoo ka beeytun. Maali ma'anan isii? سبحانك اللهم ربنا وبحمدك jedhe. سبحانك si qulqulleessudha, si qulqulleessa. اللهم yaa Allah, ربنا guddisaa keenna, وبحمدك jechuun agartee مع حمدك faaruu kan kee waliin qulqulleessudha, si qulqulleessa. اللهم اغفر لي yaa rabbi naaf araaramii. Diliin qabu wayi jettaare? Nu cuftuu saahiba zambiitimi. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam yeroon isin akkaan rabbitti dhiyaattan yeroo sujjuuda keessa jirtaniiti, فأكثروا الدعاء jedhe, du'aa'ii heddummeessaa jedhe. Yeroo zikrii agartee, yeroo agartee ka sujjuuda keessa jirtan, yeroo san rabbiin nama dhihoo jira سبحانه وتعالى. Kanaafuu agartee yeroo san akkaan jabeessaa du'aa'ii jedhe nabiin. Du'aa'iin tana fa'aa duuba itti jabeessaa. Yeroo akkasii sujuuda keessan irratti irra turaati. Yoo namaan salaataa jiraattan malee, yoo kophaa keessan itti jiraattan, salaattan sunnaa fa'a kaleeylii kana fa'a keessatti, salaattan adda addaa ka kophaa jirtan keessatti heddummeessaa rabbii keessan kadhadhaa. Rabbiin isinii araaramaa dilii. Nabiin keenya isii tana ni heddummeessa jedhan, sujjuuda fi ruku'a isaa keessatti illee. Yata'awwalu alqur'aana. Akka silaafuu gaafa suuratu nasri itti buuteeti nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir jechaan sun akka gaafa itti buuteeti isii tana dalaguudhaaf jecha isii tana jedha. Rabbiin ka rabbii kan kee qulqulleessi, araarama rabbii keetirra barbaadi jedheerre. Saniif jecha akkanatti isii tana heddummeessa jedhan, qur'aana sani dalaguu isaati. Amru linnabiyyi amru lil ummaa jedhan. Wani nabiin itti ajajame ummanni illee itti ajajame. Kanaafuu nu martuu heddummeessuu qabna, guyyaa azalli nurra qubatu hin beeynu. Subhaanaka Allaahumma rabbanaa wa bihamdika Allaahumma ighfir lii. Subhaanaka Allaahumma rabbanaa wa bihamdika Allaahumma ighfir lii. Isima tana kunu. Subhaanaka Allaahumma rabbanaa wa bihamdika Allaahumma ighfir lii. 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 Akkatti isii tana heddummeessitan akka isin qabattaniif irra isinii deddeebi'e ka'an malee waan biraatiif miti. Qabadhaa qaceelatti, isiin xiqqashuma tana. Subhaanaka Allaahumma rabbanaa wa bihamdika Allaahumma ighfir lii. Irran isinii deebi'a. Subhaanaka Allaahumma rabbanaa wa bihamdika Allaahumma ighfir lii. Subhaanaka Allaahumma rabbanaa wa bihamdika Allaahumma ighfir lii. Subhaanaka Allaahumma rabbanaa wa bihamdika Allaahumma ighfir lii. Qabadhaa qaceelatti. Kana fakkaatti insha Allahu ta'ala. Haffazadhaatii jajjabaadhaa isiniin jedhaa, haga darsii biraatii walitti deebinuu dhaabna.